tole ga daawwattoota keenya odeeffannoo isiniin gahaa jirru ammallee xumurreetti fufna. Akkuma beekamu egaa mormiin gabaa lagannaa kun jidduu gala oromiyaa shawaa godinoota garaagaraa magaalota hedduu keessatti geggeeffamaa akka ooledha kan odeeffannoo nuga irraa hubanne. Keessattuu magaalonni akka amboo fincilaan beekaman gincii fi burraayyuu keessatti mormiin cimaan geggeeffamaa akka ooledha odeeffannoo kan mul'isu. Egaa odeeffannoo kallattii kanaammoo waahilli kiyyaa Muhammad Fantaaleen achinatti argama. Mee Muhammad, maaltu ta'a jira godina shawaa magaalota garaagaraa keessatti guyyaa har'aan tanaa mormii gabaa laganna kanaan wal qabatee maal fakkaata? Ulfaadhu badri nuti si hanga dandeenye odeeffannoo garaagaraa funaannachuudhaaf egaa godina oromiyaa keessatti har'a guyyaa labsii gabaa lagannaa kun erga labsamee oromiyaa guutuutti haala ajaa'ibaatanii bahaa haga seensaatti oromiyaa harargee baharraa jalqabee haga wallagga lixaatti uummanni oromoodha. Magaalaan hundi balbala isii cufattee mormii gaggeessurratti argamu. Haa ta'u ga'anis immoo kallattiidhaan xiyyeeffannoodhaan mee shawaa keessa maaltu jiraa gara godina shawaa lixaarraa jalqabee magaalattii guddina handhuura oromiyaa kan taate Finfinnee keessattis gara shawaa kaabattis dabree keessumattuu kibba lixa shawaattis walisorraa waan tuttuqne qabna. Keessumattuu magaalonni oromiyaadhaa kan shawaa lixaa keessatti argaman magaalaan Amboo, magaalaan akka Gudarre, magaalaan akka Baakkoo, magaalaan akka Gincii, magaalaan akka Tuqurincinni magaalaawwan kun guutuma dhibbaa dhibbatti balbala isaanii cufatanii mormii kana geggeessaa kan jiranii. Keessumattuu erga manni baree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaadhaa ministeeronni ta'anii labsii kana shiraan labsiin kun ragga irraa jalqabeeti gaa isaan jala bultirraa kan qophaa'a akka turaniidha odeeffannoo achirraa arganne. Gincis, Baakkoonis, Amboos. Kana malees egaa keessumattuu magaalaan Amboo giddu gala qabsoo kan taate magaalaa Ambootti wanti mul'ataa jiru yeroo ammaa Amboo ganamaan egaa karaa gara magaalattiitti seensu hunda cufanii karaa baatis karaa magaalota gara garaagaraatti deemanii fi gara baadiyyaattis ban hunda isaanii cufanii diddaa kana geggeessaa jiru. Amboo keessattis immoo akkuma yaadatamu egaa torba guyyaan afran kun guyyaa dukkanaawaa ture. Humni agaazii achitti bobbeeffame lubbuu namaa ajjeesaa ture. Akkasuma Ginciittis akkasumatti immoo ijoollee lama ajjeesanii jiru. Baakkoottis immoo namni lama akka kana dura wareegameedha odeeffannoo arganneerraa wanti hubanne. Kanarra dhaabbatanii immoo gadda kana wajjin immoo daran itti shidanii karaa cufanii falmataa jiru. Kana malees egaa magaalaan godina addaa naannaa Finfinnee jedhaman magaalaan akka burraayyuu kun har'a guutumaan guututti magaalaa guyyaa kana halkan fakkeessanii cufatanii diddaan addaan hin cinne gara gama shawaa kaabatti soo dabarre immoo garba magaalaan garba gurraachaa guutumaan guututti balbala isaanii cufatanii magaalaa warra jaarsotis gabra gurraachatti aantee magaaloonni shawaa kaabaa guutumaa guututti diddaa isaanii haala isaan itti finiinsaa jirantu jira. Kana malee immoo ka biroo immoo haalli oromiyaa keessatti mul'atu gaa akkuma beekamu mootummaa wayyaanee diddaa uummanni oromoodhaa bakka maraa magaalaawwan garaagaraa keessatti geggeessu kana ukkaamsuudhaaf humna isaa waraana agaaziidhaa garaagaratti bobbaasee gaagoolaa jira. Humnaan dirqisiisee bansiisuudhaaf yaalii yaalamuun jira. Irra dibuudhaan qabatamaan akka waan giddu galatti kakaafnu silaa labsiin diddaa kun immoo diddaa gabaa lagannaa kun akkamitti haala akkamiitiin gara magaalaa Finfinneetti galuu danda'a? Karoorri jiru qeerroon kana dura tarsiimuu fi tooftaa mataa isaanii fayyadaman irratti hojjetaa turanii. Haa ta'u garuu mootummaa wayyaanee guyyaa lama yookaan guyyaa sadi dursee erga marsii erga labsii cubbuu kana labsatee booda haala inni ittiin magaalaa Finfinneedhaa ukkaamsuudhaaf gara hundaanuu poolisii agaazii bobbaasanii sakatta'insa cimaa geggeessanii doorsisa hedduu gaggeeffamaa ture. Haa ta'u garuu argaa makiinan garatti maluun qabu hin yaadatamaa. Kaleessa shawaa keessatti immoo kaleessa lagataa fofii lagataa daadhii keessatti makiinaa jaaqeerroon akka inni socho'anitti barbadeessitee turte kanas gabaasnee turre gabaasuun keenya ni yaadatama. Keessumattuu tarkaanfiin konkolaataalee magaalaa haalli geejjibaa akka cufamuudha. Baankiiwwan baankileen dhaabbanni mootummaas ta'ee miti mootummaan hundi isaanii cufamaniiti kan oolanii. Egaa kanatu jira ammoo Finfinnee keessatti wanti hojjetame keessattuu iddoo Yashii Dabballee jedhamutti qeerroon gurmaa'anii akka suuqiiwwan hedduun cufaman markaattoon hanga dureen irraa hedduu gadi bu'ee jira. Duwwaa akka ta'e buufanni konkolaataadhaa kan akka toopistaraatti argaman kan akka qaallitti hedduun duwwaa onanii qullaatanii akka argaman kana gaa shawaa keessa wanti jiru hoggaa kakaafne. Kana malees gaa magaalaan shawaa keessaa gurguddoo magaalaan akka Adaamaa shawaabaatti argamti magaalaan akka Bishooftuu keessatti sochiileen garaagaraa haa jiraatan malee warroonni Oromoo ta'an tarkaanfii garaagaraa fudhachuudhaan balbala isaanii cufatanii jiru. Garuu sochiin kun gara duukam gara Bishooftuutti gara Adaamaatti daran akka lixa shawaa fi kibba lixa shawaatti cimee akka mul'atuu fi haalli walii dabarsuudha. Kana fakkeenyummaan irra magaalaan kibba lixa shawaa walii ofii dabartee hanga sabaa fi sablammoota biroo warroonni akka Guraagee balbala isaanii akka cufatan taasifte. Kun immoo keessumatti amma sooshaal miidiyaa irrattis odeeffannoo garaagaraa funaannan irratti argamu uummanni Guraagee godina sabaa fi sablammoota
naanno sababta sababta moota kaysa gudinni guraage magaala wal kitte kitte ummata hormootin ka huudan ah sinri cubbamaan kun ummata kana gidirsu dhugaa hawaasa kana beekani ummata kana wajjin hiriirudhaan wal kitteen waan namni kanatti dabalamanii diddaa agarsiisaa oolanii kunis hedduu waan nama haboonsu kana malees wanti dagachuu hin qabne dagara fiichanis balbalesi cufattee ooltee jirti hanga agarba gurraacha akka hin geenye odeeffannoon arganne shiraaroonis akkasumatti gara kaaba shawaatti balbala isaanii cufatanii oolanii tokkommas baankileen hundi cufamuun qaamonni mootummaatti amanuun kana wanti jiru ulfaatan ammamoo manni keenya mallatti hidhachuu qabu guyyaa lamaan fuula dura deeman kanaaf immoo karaa ofirraa cufuun akkuma tuffetti konkolaataalee seeraa ala socho'an irratti tarkaanfiin qeerroo fudhatamuun waraan nagaasii uummata keessa deemee uummata goolummoo gadi ofirraa xiqqeessuudhaaf yaaliin godhamu hedduutu jira. Kana malee gaa akka xiyyeeffannaa biyya shawarrattiin si kaase malee booranarraa bakka hedduudha gaa. Tole gaa Mohaammed Fantaallee akkuma beekamu mormiin gabaa lagannaa kun handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee seenuun bu'aa guddaa akka qabuudha. Magaalaa Finfinnee keessatti egaa ambaasaaddaroonni biyyoota garaagaraa dippiloomaatonni biyyoota garaagaraa ni argamanii ija isaanii duratti mormii kun geggeeffamuun qabsoo uummata Oromootiif dhageettii hora kun gaa waan gaariidha jajjabeeffamu waan qabu gama biraatiin humnoota mootummaa uummata kana fixuudhaaf bobbaafamanirraa balaa dhaqqabaa jirantu jira. Keessattuu waraana ariitiin muddamsuun ori'antu gara galaa jira. Keessattuu guyyumarraa kana magaalota garaagaraa keessatti balaan kun loltoota wayyaanirra dhaqqabee jira. Mee odeeffannoo gara balaa loltoota wayyaanirra dhaqqabee ni qabda? Isa kanarratti daawwattoota keenyaaf haga tokko odeessa laata. Dhugaadhaaf jecha hedduu waan nama dhibu rabbiin uummata Oromoo bira akka jiru nama waan nyaate camcamiin dhagaan jenna nama waan nyaataa jiru camiin sagaleen dhagaamtu guyyaa irraa yeroo afurii kan si dhibu yeroo afurii mootummaan waraanni mootummaa wayyaaniidhaa gara galuun akka odeeffannoo achirraa argannetti jalqaba irratti gara magaalaa sulultaatti waraan agaazii baatee paatrooliin deemu gara galuudhaan nama 18 oltu paatroolii sanirra jiraa namni sadi battalumatti lubbuun erga baatee booda namoonni gara 12 lakkaa'aman immoo miidhaa jabaan irra geessa jiru amma hospitaalatti akka argamanidha odeeffannoon achirraa funaananne kan addeessu. Itti aansee immoo achuma godhanuma shawaa kaabaa caancottis immoo poolisii federaalaati suni dhiifama. Poolisiin federaalaa garagalee namoonni hedduun lubbuun poolisii federaalaa hedduun akka baatedha. Itti aansineetis achuma godhanuma shawaa kaabaatti bakka sadiitti immoo dagamettis immoo deebi'e waraanni konkolaataan agaaziidhaa garagaluudhaan lubbuun waraana agaaziidhaa akka baatedha. Itti aansee immoo shashaamanni irraa gara kofaleedhaa kan deemu kun bakka meetti ijamutti garagaluudhaan poolisiin agaaziidhaa namni 11 dhumedha. Kun egaa nama waan injifannoo achirraa argamu waan uummata Oromoo akkamitti akka baatu fi abdii kutannaa isaaniifis murteessadha. Ammas garagaltiin dhumne ganaa garagaltii egaa cubbuudha. Guyyaa kaleessaa guyyaan deeggaddaa guyyaa 3-7 afran kana dura lixa shawaatti waan godhamaa turee fi keessumattuu lubbuun ilmaan Oromoo akka baalatti harcaa otoo jirtu waraana makiina irratti baasanii itti bobbaasuun immoo cubbuu fi gidiraan isaanii wanti cubbuun naman hanqattu barri kun bara bilisummaa ta'uudha. Gadaan gara gadaa bilisummaatti deemuudha. Meelbaa gateetti goobaa afaan tiroobii Oromooni. Haala kanaa balaan tiraafikaa kun yeroo hedduu baafa Oromootti hammaattee dhugaa Oromoo daangaa itti dabran mul'achuutti erga jalqabee bubbulee jira. Ammas bifa irra deebitiin immoo guyyaa tokko keessatti ganama yeroo gabaabaa keessatti otoo hanga sa'aatii booddee hin dabrini ganama irratti makiinaan kun hundi isaaniitu itti ori'anii uummata Oromoo fixuudhaa gooluudhaa gochuudha. Ammas humnaan deemanii dirqansiisanii uummata balbala ofii cufate humnaan bansiisuudhaa fi wanti isaan itti ori'anii fi rabbiinis uummata Oromooti dirmatee waan akkasii gochuun hedduu uummata Oromootiifis gammachuudha. Kun immoo lubbuun nama keenyaa akka bishaanitti dhangalaatu qaamni uummata keenya balleessu deemu uummanni keenya waa harkaa qabu baatus dhugaan isaa akka tumsu dhugaan akka nama bira dhaabbatu. Mul'isu. Kanarratti odeeffannoo jiraattota dubbiste qabda asirratti mee maal sitti himan? Duraan jiraattota bakka hedduurraa hin dubbisee ganama jalqaba hoggan ka'u gara godina shawaa kaabaatti bilbiluudhaan garba gurraacha irraa nama dubbiseen qabaasan irraayis deebi'e immoo magaalaa Finfinneetis immoo haala akkamii keessa ooltee qabsoo kana immoo diddaan gabaa lagannaa gara magaalaa Finfinneetti seensisuudhaaf wanti godhamuu qabu maal irratti hin dhaabbadde garuu irra guddaa immoo walitti qabee cuunfee namni godina addaa magaalaa Finfinneetinis walitti qabee lixaa fi kibba lixa shawaatiif guutuu walitti qabeessis nama dubbiseen qabaa walii sorraayis bilbilee odeeffannoo kan hordofuudhaaf yaaliin an godhetu ture. Mee ammaaf immoo jalqaba irratti kan godina shawaa lixaa walitti naa qabee magaalaa Amboorraa kaasee yaada bal'aa naa kenne madda keenya tokko immoo dhaggeeffannee hoo walitti deebinee bareedaa sila. Baay'ee gaariidha. Mee abdii aanu dhageessisu. Baay'ee yaala nama tokkonnisaa fi sodaachisaa keessa kan jirtu magaalaa Amboo inni tajaajilu hin guutamteedha kan jirtu. Akkuma walii galatti gataatawwan magaalaa keenya keessatti guyyaa arfan kana ta'anii poolisoonni lamaa fi
keron kenya afis bubu dai ande dira na mila mo ko fa dia ni dire jelle gara dibba karbatan sadimo ukhan san ni ka san bu tin san kan dan ni chan jalli dire ya afis mo mo abdan perde aja dire tin mo ka proti kira dia ka di chati bari jalli ni dire ya ka na ka abdi dire mo dai ta ba chira ni kan ni chan me isa wal kamate yoranni gazi magalati ukam denga matharra mi denna kapsi dira angamat ni bandu magana ando garri hindini gara hanki banda sugadiya magara sundu sundini chukara kalgal kandirgal sunjelo bandu rakan ko pata umamilla kandenne veda tiji ukam sa dikan sandiran damma gadi vedi ni tukam sandu ka gata lagi me magalunni nan ode fannu mali qabda magaruta hana naw sanitar gaban hamga gudar gaw odu kamiti ko qabda ni wan shawali ta gus magusati ye ogana ma kamti ka kanu ta ta gara na gala ba ko gudin sha odu ta gus odun ne buya kalisha ko liji agarra kan gudan ke re na marat da bi chukan ji chuan da bi chali bura wa ke gara ko dishin sun shira ke sakan ni gudanma kasama amati ke ambo ko da bi chukan dambi chukara akkan ma gudar inde chukada okay dinki mo buya kalisha jille akkan buya dimata mana bani gara mana ka kangalle na mega diya ke chakangira ne san gara mana gara te bu sar kan chu ne jiche han re te ka mar gura kare chu ya ka dicha dilla ma dibun san gar ge gura ke sum amme bare chu dimo te satti mohan dilla ma di ani kan cha dar ga mani ke sum amme achi ke chu mani naga na kan cha achi ke chu gura cha gura ma ga gen na gara chu dimo kan gura ma jinchi da di ga ge suratti namoto makarabe man kanjani kan kada kan kai sai kas ma wada sirle da bin ji fara an gabara yi shin kin da da ke sabbata kas ma magali karanya inda ke sai da bin ji da su da kai sai kan ma wal kabate da la da ta la da ta tiya ka da sai ka shi da ni mun kula ka mu tun ma da ki jara ta ta ne ki jira aha yan kan ji da ta ne ki kan jira shi ya ga wala ga na ku duwan kari sarali ti yara ga kabira mun kine min na yin shi din ki ci fara da ka shi ko min din ki ci fara da mun kine na yin shi din ki ci da da ka ban ko min din ki ci din ki ci fara ayo ya kuma dai kuma nan ne arba na fiyar mu da ma na san ka ko ko da tsare abi ye matar gune da san ka san da san ko ko da tsare ha na har nan da mu ci nan da da kun kula ta nan ki a san ka ga da mu kuma kan san nan ki ta la kan gure da da ke bank le ne kiran sun da da ta ba wan to amma na bi ga da ta kan har da riyan san nan da mu ci ci umman din da da ke da mu san Ahum ye kadama onun ni wa kadama ni san sarbe ni jira amma wana da daga mata ke fa wada gel din nan jira ni kan bi kan ni su na mu kan bi kana ko ta ni jira ni a ha bi din mun gina sifa ma da dan na mu kan jira din ti an ni na mu kan jira din ti ci fara kan bara barbe ya kuma ko kan ma da wani so ma da na kota kibati gaddan gusta namu kana wakati ki da mutum da mutum ne da sandras namu wakati manin da da rahin din tiyo to din din tiyo ta da arif na da ni sa ka da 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 tar gaman an din din tiyo fara amma wana wa an kan din da ta gura an to le gagari da ya ga da gefa da wato ta fi da gefa to ta kenya au de fannon amma fkin de sene asmara tira wate jira ga murmin ga bala ganna kun guyota sadi labsa me jira kipta ta fi robi duftulle tifufe khange gefa muta nutis ga au de fanno kallati la dadatin do kaban jalabune khanisin beisuta anga sitto nufana tura